kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa ni torke kun sagantaa keenya torbaniin gabaasa addaatiin. Tibba nam qabni Oromiyaa walloom goolestoota faannoo fi humnoota poolisoota addaa naannoo Amaaraan weeraramaa jirti. Dhiigni dhangala'aam qabeenyi manca'aa jiraachuu odeeffanne. Hawaasni Oromoo walloo baroota dheeraaf danqama keessa bu'uun akka adaamii ollaa qajimaatti biqiltechi. Diga ofirrahis ittisam harraqaban. Sabbontoni warra qaallum, warra baabboom, digni warra ijjuum, warra himanoom, qomo warra ilum, firri warra buukkoom, cinaan qaama waayyuum, hararaafamaafim, roorroo ragaatif osoo harkallaatin harra eeganiirum. Xiyyiitiin inni fayyadamu kan agartee xiyyiitii loonchoor. Kana xiyyiitii matareef. Allahu akbar. Allahu akbar. Humna addaa naannoo Amaaraa fi hidhattoonni faannoom qindoominaan Oromoota walloo irratti lola erga bananiin guyyoonni lakkaa'amaa jiru. Jirattoonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada isaanii kennan yeroo ammaa kanam qonnaan bultoonni fi horsisee bultoonni walloom alillaa qindaa'aa irratti baname kan ofirraa ittisuuf yaalii cimaa taasisaa jiru jedhan. Walwaraansi cimaan humna addaa Amaaraa fi faannoom haleellaa banee fi uummata Oromoo walloo gidduutti adeemsifamaa jiraachuu dhageenye. Lolli guyyaa har'aa geggeeffamaa jiru kun karaa Shawaa Roobiiti naannawaam wasan qurqurichi bifa adda ta'een geggeeffamaa jiraachuu fi lolli kun meeshaa ammayyaa gurguddaadhaan uummata irratti geggeeffamaa jira jedhame. Lola geggeeffamaa jiruun namni madaa'ee fi kan wareegamilleen jiraachuu jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki dubbisee himanii jiru. Namoonni wareegaman baay'ee ta'uu fi isaan keessaa namni Muusaa jedhamu kan inni beeku jiraachuu himuun namni kun haalli garas jiru akkaan ulfaataa ta'uu dubbata. Yeroo ammaa kanatti sa'aatii amma itti dubbistu kanatti lola cimatu kara Shaaroobitii wasan gurguriirraa lola qindaa'een lola addaa naannoo Amaaraatiin meeshaa ammayyaadhaan hidhateetu deebaa jira. Namnis wareegamee jira. Kan madaa'es ni jira. Yeroo ammaa kanatti nama Muusaa jedhamutu du'ee jira. Kan Arbiyyee jedhamu ni madaa'e. Ijoolleen lolli amma akkana jeerraa si ibsumaaf ni ulfaata. Karaa magaalaa Sanbateedha, magaalaa Guddittii Jiillee, magaalaa walakkatti lolli banamee yeroo ammaa kana dirmachuun walirraa dhaabbatee ergaa bari'ee kara wasan gurguru dirmatuudhaaf namni kara maddii Jiillirraa kara Shaaroobii dirmachuu jalqabee ture. Harma dhufu kara lola isa ganama jalqabe irratti sanirraa hanqisuudhaaf magaalaa Guddittii bulchiinsa aanaa keessa jiraatu ka'ee walakkatti lolli banamee humna addaa naannoo Amaaraatti lola cimatu magaalaa keessa deemu jira magaalaa Sanbateedha. Gama biraatiin karaa magaalaa Guddittii aanaa Jiillee dhumugaa magaalaa Sanbatee walakkaatti humnoonni kun lola banuu fi namoonni waliif dirmatan garam wasan qurqur dirmatanii waan jiraniif magaalaa Sanbatee keessatti uummanni nagayaa hedduu miidhaaf saaxilamaa jiraachuu himan. Lolli kun karaa hundaan itti fufee jiraachuu kan himan jiraattonni humnoonni kunneen halkan kaleessaa magaalaa naannoftuu keessa baay'inaan buufachuun dargaggoota Oromoo baay'ee fuudhanii eessa buute isaanii dhabamsiisu himam. Namni jiraattota gidduudha Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki dubbise kun. Kallattii hundaan lolli deemaa jira. Magaalaa naannoftuudha akkasumatti itti jira. Magaalaa naannoftuudha kaleessa. Waraanni humni guddaan bu'ee eefa seenee ijoollee muraasa edda eefa qabaa qabee fixanii dhiisanii hanga nama saddeetii maqaa kanan see tuquu danda'u jira jechuudha. Lola beekuma kanaan jeetu si ibsu afaanitti illee ulfaatutu deemaa jiraan siin jaabu. Walumaa galatti namoonni nagaa hedduun aleellaa qindaawaam humna addaa naannoo Amaaraa fi faannootiin ajjeefamuu jiraachonni ibsanii jiru. Xiyyiitiin inni fayyadamu kan agartee xiyyiitii loonchoor. Kana xiyyiitii matareef. Allahu akbar. Gaafa lolli kun bifa kanaan uummata nagayaa irratti banamu mootummaan lola dhaabsisuuf tarkaanfiin fudhate jiraa jenneem wayita gaafannu. Jiraattonni aanicha mootummaan lola kana dhaabsisuuf tarkaanfii wayituun fudhanne inumaa humnoonni kun lolicha kan banan deeggarsa mootummaa jiddu gala godhataniiti jedhu. Kunis sababni isaa humnoonni addaa naannoo Amaaraa kuniif faannoon durumarraa humti qophaa'anii meeshaalee waraanaa gurguddaa dishqaa fi isnaayipara qabatanii kallattii maraan seenan jedhu. Sila mootummaan lola kana dhaabsisuuf fedhii qabaatee gaafa humnoonni kunneen
karagu tani meshale warana gurgudda kanan socho an dhaabsi sudan da atre jidom. Wallero amma kisuma anan jille mugam waranan kabam tejra chufim. Lullikun warana mojumma nanno mara fanno dablatim. Konnambula rumo gidduta din suma jra chum odefannim. Waran nifirrala duran wallo kesa jiran garin kan saban amaratan. Umnadda amara kanatti dablabani konnambula rumo warana jirum. Kanneen soban orbootan gidduu seenaniim lolicha dhaabsisuuf waan dandeenyeefim cal'isanii ilaalaa jiru jedhu jiraattonniim. Lolli suni itti yaadamee kallattii hundaadhaan akka banamu karoorfamee kan hojjete mootummaa naannootiin kan hojjetame malee kan akka tasaadhaa waraanan uumamee si miti. Hangi xiqqoon makkalaakiyaan kan biyyisan yeroo nagahaatiif jirtullee makkalaawwan raayyaman federaalii jechuu barbaadeeti. Waraanni federaalaa hangi xiqqoon ni jirti ture. Biyyattii keessaa yeroo kalimalee deengaddaa sa'a kudhanitti dhukkaasni eegalu kan sabaan amaara ta'ee liyyuu haayilii naannoo amaaratti waliin ta'ee dhukkaasa jalqabee kan sabaan ammoo oromoo ta'ee hangi tokko irraa hafee dhukkaasatti hin seenne gidduu seenee dhaabus hin danda'u humna hin qabu addumaan dhaabbate. Kakaleessa ammoo liyyuu haayilii humni guddaan yeroo fe'atee dhufu dhufilleen federaalaa uffatee hanga tokko fakkeessuudhaaf dhufan malee. Chufti bolumaani kan lolaatti jiru ammaa warri bakkasaan dhufeelleen. Kaayyoon humnoota kanneeniin godina addaa saba Oromoo Walloo keessaan uummata Oromoo dhabamsiisudha kan jedhan jiraattonni Walloo. Kaayyoon humnoonni kanneeniin godina addaa saba Oromoo Walloo keessaan uummata Oromoo dhabamsiisudha kan jedhan jiraattonni Walloo. Waraanni amma nurratti baname kan duriin gargarii jedhum. Haalli naannichatti amma uumamaa jirum. Lubbuu nafuu keenyaafuu yaaddoo guddaa qabnaa jechuun sodaa qaban ibsatanii jiru. Uummatichi dhaamsa isaaniitiin lolli kun lola dhuguuggaa sanyii irratti xiyyeeffateedha waan ta'eef gargaarsa uummata bal'aa barbaannaa jedhu. Uummanni Oromoo bahaa, dhihaam, kaabaam, kibbaam, golee afraniinuu. Barataa barsiisaa qotee bulaa daldalaa osoo hin jenne baadiyyaa fi magaalatti xiqqaa guddaan kahee iyyee sagalee nuuf ta'uun lubbuu nu baraaruu qabaa jechuun dhaammatan. Ergaan nuyi qabnu uummanni Oromoodhaa beektonni hayyoonni miidiyaa qabuun hanga dandee sagalee akka nuufii ta'uu fi akka dirmachuu uummata Oromii uummanni Oromiyaadhaa keessattuu ammaas uummanni Oromiyaa keessa jiru Oromiyaa Balloo dhihaan kaabaa kibbaan uummanni Oromiyaadhaa. Bakka jiru gabbayee yoonti hiriira mootummaatti gabbayee sagalee uummata keenya kana nuuf ta'e malee shakki keessa jirra mallattoo gaaffii kee jira uummanni Oromiyaadhaa bakka jiru Oromiyaan Balloon barattoonni qotee bulaa daldaltoonni gabbayee yoonti hiriira bahee sagalee nuuf ta'e malee nuyi warri Walloo hafuudhaaf mallattoo gaaffii keessa gallee jirra yoo rabbuutti nu hambise malee jechaadhaan barbaada. Odeessuma wal qabateen humnoonni addaa naannoo Amaaraa fi hidhattoonni faannoo dhalattoota Oromoo raqaa eenyummaa naannoo Oromiyaa fi godina addaa saba Oromoo Walloo qaban ugguruu fi konkolaattota irraa buusun magaalaa Shawaa Roobit keessatti ajjeesaa fi hidhaa jiru jedhan namoonni jaan argan. Dhalattoonni Oromoo gara Walloo imaluuf karoora qaban akka imalu irraa of qusatan. Warri kararra jiran immoo kaampii raayyaa biyyaa xixiqqoo jirutti akka daatan ergaan darbee jira. Mootummaan federaalaa saffisaan gidduu akka seenus jiraattonni gaafatanii jiru. Egaa daawwattoota OMN gabaasni addaa har'aaf qabannee dhihaanne kana fakkaata. Torban gabaasa addaa biraatiin walitti deebinutti horaa bulaa deebina.